بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota daawwattoota keenya bakka jirtanitti Rabbi isin waliin haa jiraatu jechaadha. Gabaabatti gaa qeerroo jajjabeessuun, bira dhaabbachuun, irree isaanii tahuun, haga dandeenyu nuti bakka jirru gaa jajjabaannee isin duuba jira jechuun dirqama lammummaa bahuu keenya. Dhugaa dhagaa isaanii warri dirree qabsoo keessa jiru, nuti gaa bakka jirru finiinsuu fi sagalee isaanii tahuu, qabeenyaan, hamileedhaan, waa hundaan isaan bira jiraachuun dirqama lammummaati. Duuba gaarraan tana qeerroon dhugumatti lubbuu ifii kennitee, dhugumatti sadarkaa namni tokko gartee khalaas mootummaa waa takka na godhuus lammii kiyyaaf bilisummaa uummata kiyyaa barbaada, gabrummaa dadhabannee jedhanii wanni isaan gochaa jiran kuni dhugumatti waan nama gammachiisurraa. Kana gaa akkanatti if kennu jechuun dhugumatti jeenummaa barbaaddi, dhugumatti murannaa guddaa barbaaddi, dhugumatti dhugaa barbaaddi. Kanaafuu gaa qeerroodhaan wanni jennuun, baga jiraattanii hiree tan harkattanii abbaa qabsoo taatanii isin jenna. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isin haa gargaaru, isin bira haa dhaabbatu. Akka nama tokkotti ani gama kiyyaan gaa bakka jiru sagalee teessan isinii tahu, sagaleen teessan sagalee teenya akka taate hubadhee, waan hin danda'uun gama kiyyaan godhuun dirqama kiyya jee ifra fudhadheetiin jira. Kanaafuu gaa jabaadha. Rabbi isiniin haa jiraatu, Rabbi isiniif tumsee gammachuu teessanii Rabbi nu haa gammachiisu. Dhugumatti wanni hojjechaa jirtan waan nama boonsaati, waan nama gammachiisaati. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam nama sadii Rabbiin gargaaruu irratti dirqama ifirratti godhee jira, Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Nama sadii Rabbiin gargaaruu irratti dirqama ifirratti godhee jira. Nin gargaara jee Rabbiin ifirratti dirqama san fudhatee jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Maaligaa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam wanni Rabbiin dirqama ani ummata kiyya nin gargaara jee ifirratti fudhate duwwa? Tokko, nama gartee diina ifirraa cabsuudhaaf, aduwwi ifirraa cabsuudhaaf, isa gartee isa handhuurfatee akka fedhe isa godhee isa ajjeesu, isa hidhaan hidhee mirga isaa dhoowwate ifirraa huchiisuuf, ifirraa cabsuuf qabsoo keessa jiru, kan qabsoo ifirraa godhe, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa gargaaruu dirqama ifirratti godhe duba. Tokko suni duba. Lammaffaa, nama gabrummaa jala jiru, ani gabrummaadhaan bitamee gabrummaa jala umrii tiyya hin fixu, gabrummaan naaf geessee, bilisa tahuun qabaa je'ee, nama bilisummaa isaatiif onnatee, nama dhugumatti ani bilisa tahuun barbaada je'ee sammuu bilisaatiin, qaamaan gabroomus sammuu bilisaatiin bilisa if godhuun barbaada, hawaasa kiyya bilisa godhuun barbaada, ummata lallaafaa kiyya bilisa godhuun barbaada je'ee tattaaffii godhee, bilisummaa dhugumatti qabaachuun qaba je'ee dhugoonfatee itti amanee waan dandahuun sossahe, waan qabu sani nama bilisummaa san barbaada sossahe jaa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Rabbiin isa gargaaruu dirqama ifirratti godhee jaa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Gurra irraa fudhadhu, bakka kana gurra irraa fudhadhu, dhaggeeffadhu. Nama sadii Rabbiin dirqama ifirratti godhee gargaaruu irratti. Nama ani gabrummaan naaf geesse, bilisa tahuun barbaada, gabrummaa jala bitamee gabrummaadhaan umrii tiyya hin fixu je'ee, gabrummaa jalaa nin baha je'ee, waan dandahuun sagaleen, qabeenyaan, gochaan waan dandahuun namni bilisummaa barbaada tattaaffii godhe, dirqama Rabbiin ifirratti kaa'e isa gargaaru duba. Kuni dirqama Rabbiiti. Kanaafuu qeerroo, tumsi Rabbii, gargaarsi Rabbii dhibbaa dhibbatti akka isin hojii jiru beeka. Qeerroodhaan dhaamsa kana naa gaha duba. An qeerroo hunda qunnamtii isaaniitii fi bakka isaan jiranitti Hiree harkadhee isaan dhaqqabsiisuu hin danda'u. Onnee itti naa godhaa dhaamsa kana naa dhaqqabaafi. Dhaamsa Rabbiiti. Dhaamsa Rasuulaati duba. Abbuma fedhe haa ta'u nama gabrummaa jala jiraachuu hin barbaadu. Ilma namaatiif gabroomee hin jiraadhu je'ee murteeffatee sossee. Sochii isaa san keessa Rabbiin waliin akka jiru Rabbiin dirqama ofirra kaa'e niin gargaara jechuu duba. Rabbiin qabsoo teenya bakkaan akka nuun gahu abdii Rabbirraa akka kaayattan hadaraa isinin jaa duba. Haga dandeessan Rabbiin namni hin gargaarre nama rafee hulaasaa cufateetuma osoo ummata dhumaa jiru arku. Gabrummaa jaalatee sodaatee usee taa'u Rabbiin hin gargaaru beeki. Man jadda wajada wa man zara hasad jaan. Namni tattaaffii godhe waan tattaaffii godheef san fiixaan gahee bakka san ni gahaa jaan duba. Hayyoonni gisee dubbatan. Namni facaafatee waan facaafatee ni oomishata ni haammata jaan duba. Kanaafuu qeerroo yeroon geessee jirti. Baallamni Rabbii dhugaadha. Bilisummaan dhihaattee jirti. Mataa ol qabadha. Waan dandeessaniin roorroo ifirraa kaasuu if duuba hin deebinaa duba. Qeerroo wayyaaneetiif dhaamsa kana naa dhaami duba. Yaa qeerroo wayyaanee maal qeerroodhaa miti misiin. Ummata jallaa jazbaa ummata wayyaanee deeggaru jiru keenyarra haa ta'u kan alagaa haa ta'u. Wallaahi beekaa Rabbiin ummata miidhamee wajji akka jiru beekaa duba. Rabbiin kadhaa nama miidhamee Rabbiin qeebaluu ifirratti dhugaa ammas haqa godhe duba. Kadhaa nama sadii Rabbi ni qeebala. Kadhaa nama sadii san keessaa namni tokko kan Rabbi irraa qeebalu fedhu muslima haa ta'u, fedhu kiristaana haa ta'u, fedhu waaqeffataa haa ta'u, fedhu jallaa haa ta'u, fedhu diriiraa haa ta'u, fedhu qabaataa haa ta'u, maadaama ati nama san namni sun miidhamaa namaa ta'een yoo Rabbi sitti kadhate amantii fedhe qabaatus namni miidhamaan tokko amantii fedhe qabaatus Rabbiin jala awwaataa beeki miidhaa isaas irraa kaasaa beeki. Tana wanni si dhaamtu ba. Rasuula alayhi salaatu wassalaam amantii feete qabaatus abbaa feete taatus Rabbiin subhaanahu wa ta'aala yoo ati miidhamtee Rabbi jala harka ol qabatte namni miidhame hoggayyuu Rabbiin isaa waliin akka jiru beeki. Rabbiin ummata lallaafaa waliin jira beeki. Kanaafuu yaa ummata keenya irratti nama gartee dhiibbaa fi miidhaa fi ajjechaa fi hidhaan hidhaa isaan irratti jabeessaa jirtu. Wayyaanee gargaaraa jirtu. Wallaahi wallaahi thumma wallaahi yeroon numa gabaabatti malee takkaa ni dheeratti malee wallaahi Rabbiin akka gartee si saaxilu kun waan dhugaati beeki duba. Wallaahi thumma wallaahi goda manaa garaa haadha keetii keetillee deebitu garaa ayyoo teetii keessattillee deebitu wallaahi Rabbi jalaa hin baatu. Wallaahi thumma wallaahi baallama Rabbiiti subhaanahu wa ta'aala. Kanaafuu takkaa nu waliin jiraadha takkaa immoo nu keessa achi bahaa dirree bahaa duba. Tana wanni isin hin jennu. Rabbiin nu harkaami nuti ummata miidhame duba. Feenu amantii haa jabeeffannu. Amantii feenu gartee imaanni keenya haa laaffatu haa guddatu. Amantii feete qabaadhu. Namni nama miidhee miidhama akka ta'e beeki duba. Kanaafuu dhugumatti qeerroon yeroo ammaa tana keessa tattaaffii jirtu Rabbiin akka isin wali jiru tana beekaatii if duratti deemaa duba. Kana wanni isin dhaamu. Kaan immoo namni miidhame fedhu beekaa haa ta'u, fedhu wallaalaa haa ta'u, fedhu nama amantii hordofu haa ta'u, fedhu nama amantiin hordofne haa ta'u. San tan amantii isaa fi Rabbii jidduudha Rabbiitu itti gaafata. Tolchu Rabbiin galata itti galchaaf balleessu Rabbiin isaa adaba. Garuu immoo inni amantiirra jiraate hin jiraatu jettee ati isa miinaan immoo namni miidhame Rabbii biratti nama sadarkaa qabu kadhaan isaa Rabbii biratti ni qeebalamti duba. Dhageessaami? Kanaafuu ummata keenya bakka jirtanitti akka amantii Islaamaatti yeroon keessa jirru tun yeroo Rabbiin akkaan jaalaturraahi dalagaa gaggaariin Rabbiitti dhiyaatu. Yaa nama Rabbii keessan gabbaraa jirtan, Rabbii tokko gabbaraa jirtan, Yeroon tun yeroo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hojii teenya akka inni itti jaalatu. Guyyaan 10 kun guyyaa guddaadha Rabbii biratti. Kanaafuu afaan soomanaatiin yeroo salaattan, yeroo sadaqattan hadaraa maqaa Rabbiitiin, maqaa Rabbiitiin Rabbii keessan maqaa yaamaati. Yaa Rabbii ummata keenya nu gargaaraa ja'a. Roorroo ummata keenya irraa akka Rabbii kaasu hadaraa afaan soomanaatiin, afaan salaataatiin, afaan sadaqaatiin Rabbii keessan akka kadhattanii lubbuu teessaniif ummata keessaniif akka du'aa gootan isiniin jaaduwa. Ummata miidhame nuti. Rabbiin du'aa'ii teenya akka lafa hin buusne beeka hunda keessanuu. Dhalataan Oromoo hundinuu miidhama akka ta'e beeki. Amantii fedhe qabaatus bakka fedhe dhalatus miidhaan isaa san isaaf gahaadha Rabbiin isaaf qeebaluu irratti. Miidhamni keessiif gahaadha Rabbii dura harka qabattee Rabbi irraa waa buufachuu keessatti duba. Kanaafuu hadaraa. Waa sadii Rabbiin dirqama ifirratti godhee isin hin jee. Namni gabrummaan naa geessee gabrummaa keessa hin jiraadhu jee tattaaffii godhee waan qabuun gochaan jechaan waan dandahuun sochii godhee sossohe Rabbiin akkasii wajjin jiru tumsa keessatti akka Rabbiin siif tumsu kun haqa duba. Rabbiin haqa ifirratti godhe ani dirqamaan irratti gargaaruun je'ee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Kasadeessaa gaa nama gartee bultii jaare zinaa lakkise ani zinaan barbaadu intala namatti taphachuun barbaadu isinis gurbaa namatti gartee halaal haraamin walitti qunnamtii saalaan barbaadu jettee gama sirnaa gartee shari'aan beeytuun haala bareedaadhaan wal fuudhee bultii jaare bultii isaanii san Rabbiin akka bareechuu akka gargaaru bultiin isaanii sun akka cimtu Rabbiin bultii isaanii san keessatti dirqama ifirratti godhe isaan gargaaru duba. Nama dhugaadhaan ani Rabbiif jecha zinaan naa gahee zinaan dalagu je'eef qabe Rabbiin gargaaruu dirqama ifirratti godhe. Irraan deebi'a. Waa sadii Rabbiin nama sadii Rabbiin gargaaruu dirqama ifirratti godhe. Tokko nama karaa Rabbi irratti qabsaa'e nama diina ifirraa cabsuuf tattaaffii godhe nama gartee nama isarratti roorrisu waan danda'uun ifirraa dhorkuudhaaf dirree qabsoo irratti bahee jechuudha. Lammeessaan nama gartee gabrummaa naaf geesse gabrummaa hin jiraadhu gabroomee hin jiraadhu gabroomee hin du'u bilisa ta'eetiin jiraadha bilisa ta'eetiin addunyaa tanarraa gala je'ee waan danda'uun sochii godhe sochii isaa san keessa Rabbiin akka isaaf tumsu Rabbiin dirqama ifirratti godhe. Sadeessaan nama an zinaa hin dalagu je'ee fuudhee takka heerumte bultii isaa san keessatti heerumaa fi fuudha isaanii san keessatti Rabbiin isaan ni gargaara jechuu dirqama ifirratti godhe jechuudha. Sadeen tana keessaa egaa hundinuu nu laachisti gabrummaa dinnee jirra Rabbiin sochii qalamaan taate qalamaan sossoote miidiyaan sossoote gochaan sossoote waan dandeessuun qabeenyaan sossootus gartee ilmaan wayyaanee ilmaan saree kana gartee qabeenya keenya isaan agabsuun illee qabsoo guddaadha beeki. Rabbi isin gargaara jabaadha. Qabeenya keenyaatu duraanuu gartee ulee harka irratti abbaa harka irratti gartee ulfaatee isaan godhe duba. Qabeenyuma keenyaan qabeenya keenya saamanii nu saamaa jiran duba. Rabbiin balaa isaanitti haa buusu ummata gartee haqa malee dhiiga ummata keenyaa gannaqaa jiru hundaa'u. Rabbiin dhiiga isaanii haa gannaqu duba. Dhiiga Rabbiin ilmaan keenya ummata keenya Rabbi haa kafalu. Ummata yeroon tun yeroo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkaan hojii keenya nurraa jaalatu yeroo bitti dhiyaanne. Kudhan ida duraa tuni Rabbi biratti hedduu kabajaa guddaa qabdi. Baatiin tun baatii ulfaattu Rabbi biratti subhaanahu wa ta'ala. Kadhaa keessan jabeessaa du'a. Bakka jirtanitti kadhaa keessan jabeessaa. Ummaa teenya, harmee teenya, ayyoo teenya tan gartee rasaasa sodaachuu dhiistee qoraan duudatti baadhattee qoraan saniin aduu ifirraa cabsuuf dura dhaabbachaa jirtu Rabbiin akka isii bilisa godhu hadaraa akka du'aa gootaniif duba. Waan biraa dadhabnu qabeenya keenya guddaan du'aa teenya kadhaa teenya Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ummata miidhame Rabbiin miidhaa isaanii isaanirraa kaasu dirqama ifirratti godhee ummata miidhame Rabbiin isaan bira jira duba. Rabbiin ummata laafaa wajjin jira. Rabbiin kadhaa nama miidhameetis ni qeebala. Tana ifirratti amna. Arra waan lamaanuma tana naaf qabattanii asirraa deemtan waan guddaa qabattan. Namni miidhamee fedhu amantii fedhaa qabaatu. Rabbii isaa harka jala qabatee Rabbii tokko kanaa gargaaru kanaa tumsuu jira Rabbuma sanuu beekee Rabbii harka qabannaan Rabbiin akka isaa gargaaru beeke. Takka. Lammada namna gabrummaa ani hin qeebalu naaf geessi gabrummaa waliin hin awwaalamu gabrummaa waliin hin jiraadhu Tadabarte naaf geessi je'ee tattaaffii godhe rabbiin akka isa gargaaru dirqama ifirratti godhe duuba kana. Kana gaa'oniin lubbuu tiyyaaf isiniif illee dhaamu. Qeerroo isin duuba jirra. Nu ala immoo nu ol immoo rabbiitu isin waliin jira. Haqa rabbiin subhaanahu wa ta'ala isin gargaaruun miidhaa guddaa qabna miidhaa teenya rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka nu awwaatu rabbii ni kadhanna. Meegaa haa kadhannu rabbi subhaanahu wa ta'ala bakka jirtanitti amin jaa. Guyyaan kun guyyaa jabaa gariin namni muslima irra guddaan irra soomanaan oole. Amma nu bira xiqqoo malee furuun dhiyaatee jira. Afaan soomanaa kanaa mee du'aa'ii goona aamin jaa. Rabbiin nama du'aa'ii ammaas nama imalarra jiru ni qeebala, nama soomanarra jiru ni qeebala, nama miidhamee jiru ni qeebala. Warri hajjii jirtan imala baatan hadaraa akka ummata keenyaaf du'aa'ii nu gootan. Warri soomana qabdan hadaraa akka ummata keenyaaf du'aa'ii nu gootan. Dhageessaami? Rabbiin du'aa'ii nama sadii. Warri miidhamee jiru anarraa eegalin hundinuu ummata miidhame. Warri gabrummaa dheessa biyyaa ba'e. Kanaafuu rabbiin du'aa'ii ummata sadeen kanaa ni qeebala. Mee aamin haa jennu. Du'aa'ii goona. اللهم يا واحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم يا الله، اللهم من يسمع كلامنا، اللهم يا الله لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كله دقها وجله وأولها وآخره وعلانيتها وسره. يا ربي مكاكي تنسخرني، ulfina keetiin si kadhanne, jabeenya keetiin si kadhanne, gara laafina keetiin si kadhanne. Yaa Rabbi ummata keenya kan rakkataa jiruuf tumsi yaa Rabbi. Yaa Rabbi ni dandeessa. Wallaahi ni dandeessa. Wallaahi sirra akka hin dhabnes ni beena duuba. Wallaahi du'aayin tun akka qeebalamtu Rabbirraa abdii guddaa qaba duuba. Anis afaan soomanaatiin jira, irra hedduun keessan afaan soomanaatiin oltanarra. Guyyaan kuni guyyaa Rabbitti subhaanahu wa ta'ala dalagaa gaariin Rabbitti dhiyaatanii Rabbi namaa qeebalu duuba. والله ربي ركن دمني أبدي قدا يا ربي والله ناقبل يجي رب مرتو كخدو ربي سي قبلا يو قبرتي ربي نما ربي نجي رسول الله عليه الصلاه والسلام يو ربي رتي خاتي ربي خنا روابوفتو جري دوبا لا لا نمو نما لافا فكات يا ربي امته خنيا قبرمان اسني جيسن وجين يا ربي يا ربي قبسو امني خنيا قيرون تنيا غدا جرتو تنا تفيت امباتو نغود يا ربي تن زمن غبابا قفا خاتي قبنيتو متي تن بكان جيسو يا ربي تن غرتي قبرما دغوغدي نورا همبستو نوتاسي يا ربي يا ربي ندن ديساتي للافا خنيا نجبيسي ولا لا خنيا نوبيسيسي ددبا خنيا نجبيسي يا ربي قباتا خنيا إر ندبلي قباتا خنيا درومسي يا ربي ندن ديساتي هركا امتا كنيا هندهو للافا إسا هند هركا إسا ججبيسي دوبا هركانيس خصصو غودي قبينيانيس خصصو غودي ميلانيس خصصو غودي سمونيس خصصو غودي haala dandeenuu kan gabrummaa tan ifirraa kaasu yaa rabbi ummata akkasii nu godhi duuba yaa rabbi qeerroo teenya nu gargaari yaada muraada isaanii bakkaan nu gahi yaa rabbi biyya bakka isaan jiran san nagee godhi nagiyaan bilisummaa isaanii warra han dhulfatu isaan godhi duuba bilisummaa akka ati jaalattutti akka bineensi tokkolleen hin miidhamnetti akka xiqqaa guddaan hin miidhamnetti akka amantiin ummata tokkolleen wal hin miinetti يا ربي بلسما حق أسن نخني بلسما خبجات أنجران بلسما قرتي أبالا فاتاني جران بلسما قرتي جالالان كبجات ولين جران اتين سيقبرو حق أن اتين سيقبرو قبرتي تينيا خيستي أكان قرتي ربي خينيا رقوما أن تقبرو دندن يا ربي بلسما كسي نخني دوا سيخرن يا ربي سيخرن والله ندن ديساتي يا ربي نقول ندن ديساتي سر أكا قرتي نتي شكين كم نبيتها يا ربي نقول دوبا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بارك الله فيكم. جباتنا رامسخنا كيرور أنجها هميلي إسان رتي أكا هميلي دبلوف شيرنا قودا كيرو سوسواجر تهندان إسي ولين جرة نوچالا نوچالا نولين خجرو في إسن ولين خجرو ربي لا ربي أبدت ربي كبت لا إفدوبة هندبينا أجتشا في هدان هدا وياني لا إفدوبة سن هندبسين كوني شرفا في كبجا في ألفنا في قدنا كيساني ملي تك إنيامتي خنبيخا. بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ترتي غاري.